كم جرتو نجاكي سنيفايا جرتم دا نجاكي يكلتا وقاتا وبغا نجانا حتى تاني سنين جرا بغا نجان غرا منكوتي الوفتاني ولوني حارواتا تاني سبسكرايب كوتشون غرا ماتي كوتي دابالا ما سنين جرا ولوني ماتي كوتا تاني نولين أبسا نجر غرا اي لايكي كوتشا سبسكرايب كوتشا كومنتي بريسا هنجيونا تنولين ترتني كلتو ما سنين جلد جلني كيس انبلي سماتو اما ليرك ولك اواني ولين حاسو تشونو سنين جيشو دي جالد هارا ما نوتي مؤفترين عن جيشون كيسا ينولو هارا مدنو اجائبا مدنو الرحفوين دند امن الرح حافي بلا اكتا سارا واكيونا والجيتو عرفو لكيسا اندورتي لفجرة جيشو دا ساوبيني سايو نموني أكاكي يا تاري مودنوكو كنرا نموني برمس أرغت ودين فيديو كنا ورا بجي تشودا أني سي موال سي تاني غافر وبيغر غلا حالكن جي تشودا غويا بيكتو لايدي مرتو رجولي وجنيني أكن محلكني اللي جي تشودا أشماني جولي في بلبل اللي لابتو بيو براج نبراج رولي تباني في اللابتوبين شارجي في تابل بلاتو كورا فيديو اندوار سيدي دافيه الرفني تريقا واساني جيتشو دا دافيه دراني ساعتي يوبا يتاك دباي ساعتي لاما ساعتي توكو تنين رفتو ريجيتشو دا قارو قافا سانا ساعتي افرقا يجرا جيتشو دا اشتمان دران جوليف انقاري ورا قاري يلتي جلتي بانا في توري فيديو مو بلبلات اندوار سيدي فيديو نادر بودي ديتشو دا نادر بودي دي جنان باي قبولو توسي تنان دوار سابول جده بل بل توكو رتباني اشمان ايسي جچودا اشي بودا چارجي لابتوبي اتي سوكا اي جچودا اکاناو سون تاني كون حارا وانا بيتاني جچودا كانا باكا تي سوكا موتي سوكا اي ساعتين افروان تيجروف نرفي باكا اي جچودا نرفي يرو رفو رفي دقيقة أفر تميسا قد جيتشو دا رون ساعتي يرون رفي ساعتي لالي رفي وانده يرون كاية إيربا كيسا دمك أرغو سيمو دقيقة أفر تميسا قد كفار يفتا جيتشو دا أنا عجي بود دي چارجين اتسو كاية رفي كوني باكا كان قوبتا جرا جيتشو دا باكا كان قوبتا جيتشو دا كان سون تاني ني قوبتا انجرو غرو سورة ساكاسي جرا اسيني ماتا سودان داجي تشودا باكاين نيقو باتيسان انا اشي مودر رافي يورون هريبا كيسا جيرو يوغار رافي جيرو سان اكواني اسوما سري الالان جروتي يورون بيكتو ميت يورون وري ميشا مغالا كيسا تي الكتريكي دان هوجيتاني ما افساتين هوجيتاني yero sa war baye dan sana in faffaca mi di je tuda akka sanatti ije ko dura faca ture garu rafan jira ture je tuda hani akka nama abju ke se jirutti in faffaca ture je tuda acho mani utalen kairon kau isuma duguma kun baba jira isuma duguma sa kun gubata jira je tuda kananti sokke bakka sana kan baba garu askana je tuda askana tu baba jira ture je tuda wantoko rasholok injiru drani wantoko leta injiru je chura chargerin kun na chi wote gafan utale ko isma duguma himboba irakesani kana anga kana fenga kana giddu goga kana iragwe fitetu ishe kesa shi sana bicha tu faffaca jira tro je chuda ishe kesa sana tu faffaca jira je chuda ani انا اچما يرون ك وانت سلف افامي سنه من بيك تو جولن بيارا باكي زرت انكو ول بيك يسترتين لي بيك سمنا جيس افادني انا يسرت غدي كايره توري كوتان كو بايتي كودا فراشي مالي سيري غودا غچو اندندو جچودا اني فراشي مر رفا مالي فيجو كايو منا باني فيتو وان هندو مايو اكنوي ايفني كايو كي يمچافي imalunu taasisa jechuudha saniif ani
gaafani mudannoo kana keessatti wanti itti wal baadhee gaafa hin jalqaba mana kana dhufu mucayyoon tokko mana kana galtee sababa kutaa guddaa qofaatti hin qabne dhiibtee baate jechuudha. Ani garuu maaliif waan amma naafee waan hin beekuu fi dhimma kutaa ijoolleen kushinaa yuu rafu miti ree bakka garaagaraa yuu rafu miti kutaa kana keessaa. Xiqqoo waan ta'eef iyyuu lafumaan firaashii afadheerra firaashii buufadheerra ba'a. Kana chaarjerii kana lafa kanan kaa'eera wanti sanarra jechuudha. Isa lafa afameeru sanarra sijaatii sanarra kaa'ee jira. Asirra keessaan hin boba'a jalaan isa gubaa jira gadi jechuudha. Jalaan gadi gubaa jira. Achi yeroo utaalee ka'uu nan iyyee taa'uu waan hin ji'in beeku garuu ani jecha tokko bichaa jechuu hin beeka jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi iyyuu koo fi waan jechuu koo hin beeku garuu maqaa yesuusin jechuu bichaan beeka guddisee ol kaase jechuudha. Guddisee waan ija natti fakkaata ijoolleen illee mucaa ni tokko saalonii keessa jira. Ni tokko immoo hirra fanatti fakkaata ka'ee dhufe ani kana iyyuu fiyyuu hin beeku na hadoodee jira fiigootiif jechuudha. Achii booda utaalee ka'ee isa boba'u kanarraati achi fiigee bakka kuni bakka inni kun itti sokka'ameeru sana dhaamse jechuudha. Bakka qotaa wanti isaa oonii bakka ta'e sana ofii godhe dhaamse jechuudha. Inna asii booda osoo dhugaa dubbachuu osoo inni asii boba'aa dhufe kuni as kana geera ta'e beektu kuni kuusaa isaati fanadda'uu danda'a. Akka warra kanaa gubachuu dhiisuu danda'a jechuudha. Yeroo fanadda'u immoo kuni asumatti mulluu nagu'aa jechuudha. Haala nan kolfa garuu maaliif iyyuu waan darbe waan ta'eef waa waaqayyoon dabarse keessatti wanti jechuu danda'u. Inna ani jechuudha kun gubachuu isaa miti akkamitti akkan hirriba sana keessaa ka'etu anaaf gaaffiidha jechuudha. Yeroo kaanii jechuudha yeroo rafu alaarmii irra godhadhe rafa sa'aatii yeroo isaan hojii deeman illee ta'u amma hojiin hin jiru iyyuu malee. Alaarmiirra godhadha yeroo alaarmiin na kaasa ture ganama jechuudha. Inna amma garuu maaltu akka na kaase osoo hin kaane ta'e akka hin du'u dhugaa dubbachuuf isuma sirrii beekamaadha jechuudha. Yeroon achi keessaatii ka'ee dhaamsu kutaan kun keessi guutummaansa aara duwwaadha. Kun immoo akka pilaastikaa mitiire gommaa mitiire kun. Hin ajaa'a jechuudha. Hin ajaa'a nama hin kaa'u ture jechuudha. Achi yeroon iyyuu sana ijoolleen dhufanii maal taate naan jedhanii maal taate naan jennaani achi booda itti dubbachuu hin danda'u na hadooche ta'uu waan hin ta'e hin beeku jechuudha. Achuma kana qofa akka kana godhe itti agarsiisa. Bakka inni gubate qofa itti agarsiisa ture jechuudha ijoolleetti. Innaa mucaan dhufe kana achi fuudhee bakkee itti baasee foolii baa'ee qabaayyuu ajajaa waan ta'eef iyyuu. Achi baasee maskootii kara kushinaa kaa'ee banee irraati deebi'a. Ati immoo nagaa keetii laaptooppiin immoo fayyaadha naan jechaa deebi'a jechuudha. Ittiin dubbadhu calluma jeetanii ilaalan ture. Asii dhufee laaptooppii banee laaptooppii banama fayyaa ta'uusaa itti agarsiisa malee afaaniin dubbadhu ture. Dhugaa dubbachuuf waan namatti ulfaatudha. Amma garuu gaana kanatti haasa'u. Waan qoosaa isinitti fakkaachuu danda'a. Waan hin sobuufaa isinitti fakkaachuu danda'a jechuudha. Ani maal isinii dhaamuun dhufe isinitti fakkaate namoonni akka kootii kana akka carraa dagattanii bilbila keessan akkasuma namoonni laaptooppii chaarjiirra keessanii duraan amaleeffannaa chaarjiirra keessanii buluu qabdan yoo jiraattan bilbila chaarjiirra keessanii buluu yoo qabaattanii yoo dhiistan bareeda jechuu barbaada jechuudha. Suurraani maaliif iyyuu biyya ormaa keessa jirra. Maal akka taanu hin beeknu. Biyyi ormaa ormuma waan ta'eef haati ormaas ormuma jechuudha. Isa ijoolleen hanga kana achi iddoo taa'anii inni tokko iddoo rafuutii ka'ee maal taate jedhanii ijoollee wanti naan jedhan kana jechuudha. Madaamiin koo ganama kaate argite chaarjii kana maal takka ganaan itti hin gubate hin jedheen asii akkam taate rachii onaan jette maal hin taate naan ije kaan jedheen achii lammata akka gootee rafiin naan jette baqa kana
oso haadha keenya oso maatii keenya ta'ee hojjechuudha. Dhugaa dubbachuufi naso maatii keenya ta'ee jechuudha. Oso haadha keenya ta'ee jechuudha. Iyyi teemman karaarti boosee lafarra gangalatti jechuudha. Mana ormaa keessatti hanga gaafa fayyaa qabnutti, hanga gaafa isaaniif hojjechuu dandeenyutti nu jaallatu jechuudha. Saniif iyyuu of eeggannoo taasisaa. Bilbila keessan chaarjiitti sokkaatanii hin rafiinaa. Warri laaptooppii chaarjii gootanii raftan chaarjii gootanii hin rafiinaa jechuudha. Akkasuma bakka hojjettanii kushinaa keessallee bakka kanatti yoo dagattanii dhiiftan jiraattanii ilaalaa irra deebi'aa ilaalaa ta'e dhaamsa jechuudha. Isa irratti waaqayyo ishiin haa eegu. Dhugaa rabbii hin ulfaata jechuudha. Akka nama kana haasa'u miti. Dhugaa dubbachuu fi jechuun baay'ee ulfaata ture jechuudha. Maaliif maatii keenyarraa waggaa lama, sadii, afur, shan teenyee osoo ija isaanii hawwinuu, osoo isaan nu hawwanii yoom arginaa, yoom gallaa, biyya koo galee maalan godhaa jennee asii immoo osoo hifatamnu, osoo meeqa lolamnu, osoo jibbamnu, osoo kallattii hundumaatiin dhiibamnu jechuudha. Osoo maatiin keenya ija keenya arguuf wixxifatanii immoo yoo asitti dhadhaa abidda buuse yoo taane reefi keenya biyyatti galu dhugaa baay'ee jechuudha. Ulfaataadha jechuun keessumaa waaqayyo gooftaanii du'a biyya ormaattii fi miidhaa biyya ormaattii namarra hin geessisiin jechuudha. An dhugaa dubbachuu fi dandeettii qabaadhee, beekumsa qabaadhee yookaan mina qabaadhee homa tokkoon iyyuu dandeettii kamiin iyyuu ooluu hin dandeenye jechuudha. Waaqayyo isa nama nadhu, waaqayyo isa kooluutti gale qofatu na oolche. Namni kamiyyuu amantii kam keessayyuu haa jiraatu jechuudha. Amantii kam keessayyuu haa jiraatu. Akka amantii isaati. Namni kan itti amanatu sanatti yoo amanatti garaa qulqulluudhaan, laphee qulqulluudhaan waan hin oolleef hin qabu jechuudha. Innaa saniif iyyuu akka amantii keessaniitti yeroo kamiyyuutti yaada keessan keessatti waaqayyo keessan kadhadha isiniin jedha. Balaa akka tasaa waaqni isin haa oolchu. Dhugaa dubbachuuf biyya ormaa keessatti yeroo darbe akkuma argitanii mucatti ishee gaaziitiin duute, akkasuma namoota baay'ee mabraatiin qabatee kan ajjeese jira. Harka isaanii iyyuu qabatee yookaan immoo xiqqooma itti bu'anii iyyuu kan isaan ajjeese jira jechuudha. Garuu waaqayyo bichaan dabarsee nama hin kennine taanaan eegumsi waaqa nama waliin jiraannaanii dhugaa dubbachuuf homayyuu ta'uu hin danda'ani jechuudha. Saniif iyyuu akka isiniin jedha. Biraan immoo maa isiniin jechuu barbaade meeshaa elektirooniksii kan jedhamu keessa kan akka bilbilaa, kan akka laaptooppii, aayipaadii, chaarjerii, waan garaagaraa onlaayinii irraa hin bitiina. Maaliif isiniin jedhamu? Waan yeroo duraa dhangala'aa tabalaa ishee jennaan onlaayinii irraatii naa xalaban jechuudha. Chaarjerii kana osoo hin taane kan biraa saamma guutte kana jechuudha. Isa onlaayinii irraatii naa xalaban kan duraa hin tabalaashoonaan jechuudha. Innaa gaafa isaanii xalaban kana kunuun amma ilaaleega akka inni ta'e irratti boba'ee naan lubbuu kana baasee oolee argitanii jirtu jechuudha. Saniif iyyuu kan onlaayinii irraa kun kan turedha jechuudha. Kan turedha. Achi keessatti isaanii isa haaraa dhufee bakka baasuuf jedhaniitu gatii rakkasaan isheetti gurguruu danda'u jechuudha. Gatii gadi buusan isheetti gurguruu danda'u. Saniif iyyuu yoo dandeessan, yoo isin maatiin isin bira jirtan tole isiniin jedhani isaa wajjin deemaa bitadha jechuudha. Yoommoo isaan hamma isin gaafa galtanitti isiniif hin binnu, waan isin barbaaddan ija'anii isin didani dhiisaa malee onlaayinii irraa bittanii birrii keessanitti naftanii yookaan meeshaa gaariin isiniin dhufu gaafa yoo isiniin dhufe immoo
akka carraa ta'ee akkuma yoo isin chaarjii irra keessan fanadda'uu danda'a, miidhama isin irraan ga'uu danda'a jechuudha. Na inni ijoolleen immoo jechuudha keessumaa immoo yeroo kutaa keenyatti deebinu chaarjiitti sokkaaneetu bilbila irra keenya haasofna. Baay'een keenya ana dabalatee amaleeffannoo akkasii qabna jechuudha. Saniif iyyuu isa kanarraa of eeggadhaa. Addatti yeroo bilbila keessanii lafa kaa'itti guuttadha chaarjii. Yeroo haasoftanii immoo bilbila irraa kaasaa isiniin jedhaan jechuudha. Na kana fakkaata biyya ormaa keessa jirtu, gola ormaa jirtu, haati ormaa, abbaan ormaa gaafa isin fayyaa qabdan qofa isin jaalatu. Ani jechuudha mana kana keessatti dhugaa dubbachuu fi eeleef gomjiin iyyuu walitti bu'aa jira miti Oromooni gaafa makuu jechuudha. Akka haadha koo fakkaa abbaa koo ittiin jiraatu takka takkaamuu waanuma namni nama loluun namatti dheekkamu waanuma jirudha. Garuu hanga fe'e yoo na jaalatan, hanga fe'e yoo wanti naan jedhanii miidhamni gaafa narra ga'e akka isaan nan jaalane niin beeka jechuudha. Akka isaan dhimma koo hin qabne nan beeka, isinillee beektu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf hin beektu hundi keessan iyyuu hanga isin fayyaa qabdan qofatti isin ergachuu barbaadu. Saniif iyyuu isin waan gootan hundumaatti of eeggannoodhaan godha. Yeroo hojjettan, yeroo raftan bilbila ofirraa butaa, chaarjii irra keessanii rafiinaa isiniin jira. Kanuma dubbachuu barbaada. Akkas isiniin jedha. Waaqayyoon isin haa eegu. Haala hundumaa keessatti yoo waaqayyoon nama eegi malee hin ulfaata. Hanga kana biyya ormaa keessatti gubatanii osoo lafa kaayyoo ofii hin ga'iin waaqni nama hin dabarsiinii dhama'anii osoo firii isaan argee yoo hafanii inni du'e homa tokko iyyuu hin ta'u. Garuu isa jiru maatii ofiitu gubataa hafa jechuudha. Saniif iyyuu maatii jechuun barbaada of eeggadhaa. Rabbiin isin haa eegu, waaqni keessan isin haa eegu, isin itti amanattanii akka amantii keessanitti immoo waaqa keessan kadhadha. Akka isiniin jedha. Akkasuma immoo rabbi isa na oolchee qofa akka isin naa galateeffattan barbaada jechuudha. Osoo achumaan irra feeture irra ta'ee akka na ajjeesu niin beeka jechuudha. Maaliif narraa fagoo miti, natti dhiyoo jira, lafa jira waan ta'eef iyyuu. Ani immoo bukkee isaan jira waan ta'eef yeroo kanatti osoo xiqqoo rafee ture irra ta'ee dhadhaa abidda guute achumaa nafteen ta'an ture. Garuu waaqayyo immoo karoora diinni karoorfate jechuudha. Harka adii geetu akka kanatti na oolche jechuudha. Ani akkamitti akkan oolees hin beeku, akkamitti akkas ta'eyyuu hin beeku. Garuu ooluu kootti guddaa waaqayyootti gammada jechuudha. Maaliif yoo waan baay'ee keessatti dadhabbii hanga kana ga'u keessatti biyya ormaa kana keessatti dadhabaa oolanii rakkina cinqii meeqa keessa gubataa oolanii gubannaatti yoo darbanii dhugaan ulfaata jechuudha. Saniif iyyuu rabbiin isin haa eegu, rabbiin isin haa tiksu. Isinillee of eeggannoo taasisaa jechuudha. Karaarra bulaniitii nagaan na bulchiin jedhanii ji'anii magmaaku waan ta'eef iyyuu nu yoo of eeggachuu dadhabne wanti nurra ga'u hundumtuu nurra ga'a jechuudha. Yoo garuu nuuf eegganne kan nuyi of eeggannu wajjin waaqnillee nu eega jechuudha. Kanuma isiniin jedha. Kana oduu isinirraa dheeree isinitti fakkaate iyyuu akkas isiniin jedha. Rabbi isin haa eegu. Turtii gaarii waanna waliin gootanii fi isinan jaaladha, isinan kabaja. Lafa jirtanitti harki rabbii keessanii isinii waliin haa jiraatu. Waaqayyo isin haa eegu. Balaa hamaa, balaa akka tasaa, miidhama garmalee, du'a garmalee
waaqni isin irra hin geessisiin, nama kamirrayyuu hin geessisiini. Rabbiin isin haa tiksu isiniin jira. Waan waliin turtanii fi galatooma waan dogoggora yoo jiraate immoo natti himaa. Komeentii jala naa kaa'a. Karaa keessaa kootaatii sirreessi kana naan jedha. Namoonni fagoodha dhuftanii hin jirtani waan ta'eef, ijoolleen warraa waliin oollu waan ta'eef, hundi keenyayyuu wal beekna. Kootaatii sirreessi kanaa iddoo kanatti sirrii miti, iddoo kanatti dogoggortee ta'uu naan jettan isinan dhagaa. Ani nama isin dhaga'uu danda'u waan ta'eef iyyuu kootaatii na gorfadhaa isiniin jedha. Kana dhakaa yaa obbolee waan koo daqiiqaa keessatti isin biraa dhabameen oolee, garuu Waaqayyo hin didee na deebise ka. Akka isiniin jedha naaf jiraadha, isinan jaaladha, isinan kabaja. Hundumaan keessaniyyuu baay baay.